Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan keenya jedhani gartee guyyaan har'aan tanaa guyyaa gammachuuti, guyyaa seena qabeessa. Guyyaa gartee markaza burqaa quraanaa nutilleen akka gamtaa wirtuu seenaatitti markaza sanirraa hin hafnu, hin hafinaa jechuudhaaf caayaan tun hedduu nama gammachiifti, jireenya obbolummaa nama agarsiifti, akka gartee walii qaban tokkummaa wayiitu gartee irraa calaqqisa. Namni hundinuu waan kana laallatee seenaa dalaguu qaba malee wanni biraa takkalleen hin barbaachiftuun jaa. Akka gartee maqaa caayaa wirtuu seenaatiin nuti galgala kana markaza burqaa quraanaatirraa hin hafnu, hin hafinaadhaan jaasumaanuu. Wirtuu seenaati hin hafnu, hin hafinaa jechuu taatu na argaa asin jiraa taatu waa malee kilootaan tun hin lullulamne sagantaa gamasaatiin. Hada assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma sheeyni jaan as jirraa koottaa jechuudha. Guyyaa as nyaanni irraa koottaa, galgala immoo markaza irratti jechuudha. Asumaanuu gabaabsee, dubbiin na dura dheerattee jirti, obboleeyyan kiyyaan sadeen isa kaassatan obboleettii teenya sagantaa bareedduu tana ta qopheesse sanumaan keessaa qabadheen suudii. Akkasuma saniin irraa qaba. Kanaafuu baga gammaddee, baga markaza keetii fi ustaaza keetillee maqaa mataa ol qabachiiftee nuuf jiraadhu, takka keetii haa barakattu jechuu barbaada. Carraa kanatti aansuudhaan obboleeyyan keenya warra wirtuu seenaa, nuti kabiirran keessan isin dura as jirraa, nu booda hiriiraa jechuun hin barbaada. Assalaamu alaikum.